kabaja malee. Dhaggeeffadhu ni akkasuma garuu maal kee dhaggeeffadhu laa waan tokko jira laalamma ani gaafa san gargaarsa uummata keenyaati ture waliin nagaan turre dhaggeeffadhu bakka amma dubbii si ragaan tiktokii sirra gubee tiktokii akka vaayiraalii kan keen baane godhe fidi gootee jirta saniiti si akkatti goote beekta ragaan jahiniiti amma ragaa fi ragaan jahini oy ammaaliif akka tiktokiin kee vaayiraaliin baane akka gubatu maaliif hin godhe fakkinya maal na gooteetiif hin godhame I don't know ayeroon blog sin godhe tiktok yana gaan dalaga ogun blog irraa isin baas tiktok yana obboleetiiti jabaraati anama biyya guutuu bulooyitaa bara waan nama bulooyituuf siitu beeka malee dhaggeeffadhu anamma mirga fayyaree blog sin godhuun isinin xaragaa yoo jiru blog nu gootee nu dhiistee nuti si'uun hordofnu obboleetii blog na gootee dhiistee umaana raanii ristu gin maal nu hordofta silaa kaatu kophatti sin ati yoo siif hordofaa uummataan nu hordofaa nu lamaan hordofne maal walii jalan deemuu jechuu fedheeti akka ati nama nu jala deemaa bara atiitu ana isin jala deema ani kophee silaa isin jala deeme blogin isin godhaan kophee lafa isin kaayu maal gooteeti TikTok narra gubdee ittiin maal gooteeti si hordofamaati minni gattee muuziqaa daansii taphachuu malee nasraa bannaati shindaa aboo waraji bannaati shaanchi waraji kazi ati camaalaqe maal gooteen si hordofa dhukaasa kam dhukaafte muuziqaa daleedee minni gachuu fi deekame micciiruu malee maallaqa uummanni si kan uummataan gargaarsisuu malee biyya kam hooggantee siyuun hordofnu naan jedha maal goote waan uummanni si kan fuutee namaa geessuu fi hay nama kadhattee nama gargaarsisuu malee kaampaaniitan baastee gurgurte lola kam loltee lolchiste dhukaasa kam bante huccuu jijjiirratteetuma baqqaani jiraa miti uffata aadaatiin dhagaa irratti ol baatee kophee dheertuu hortee minni gachuu malee maaliif waan dana keessaa gagguurta hay mootummaa ibseete hangaan si kabajuuf kabajishee inde maal wannaati goote muuziqaa mirxii artistii jajjamaan dalagaa irratti uffata aadaa uffattee minni jechuu malee si'uun hordofnu naan jetta sii tana hordoftan maaliin si hordofu maal gooteeti suuraa namaati sheertiraa tolchanii uffachuun nama du'e suuraa gidaara fannifachuun muuziqaa qabsoo irratti daansii taphachuun maallaqa oromoo irraa fuudhanii rakkataa gargaaruun maal kanaan maal ati goote deemboo sushuqqee nama dhugaa isinitti himuun qabdanii sira siraatu godhadhu sira siraatu yaazii hiiwwan hordofu barratti namaa maal barreessitaa'u qubee barreeffama afaan oromootu namaa barreessee si kanneen poostii goota naannatu irra teessee tuuffadheetiin callisee biigabaash niqqeesh ne tokko shanii maal daleedee dhukaasa kam dhukaastee waa'ee dhukaasaa osoo hin ta'e siin nama jala deemala gizee feete bulook na goote gizee feete bulook na goote na dhiistee si'uun hordofu anaaf hoshaateetii miti istaayiliin keenya walitti hin deemu wanni takka walitti hin deemu bara wanni takka jechuu handiinachina gaayis beekaa usnee nuti bar nuti dubbachus wallaalleetii miti nuti nama nu kabajuuf jennee callisna jechuu si arrabsee hin beeku gizee meeqana arrabsaa olti tiktokii maakii narra gubee vaayiraaliin akkana hin baaneefi aboo yoon tiktokii kanarra nama gubutee ijoollee dabbaalfaa eenyu maqaan isaa sabboonaafaa silaa namarra gubutee isaan irratti hin guba jechuu gaafa akkasii na arrabsaa oolan san isaanii akkas ganama galgala hafuura na kute san irratti hin guba osoo namarra gubutee jechuu isaanii akkasii na arrabseefoo an dhiifama godheefi mana kiyya galchee waliin nagee taanee deemu jira isaanii haadhaaf abbaa kiyya arrabse isaanii an arrabseefuu dhiifama godhee an unko ani sii miti jechuu maqaa na balleessitti deemtee ragaa yoo qabaatte ragaa hafittu oromoo wallaahi ragaa yoo qabaatte si ragaa hafittu mee oromoo isin ragaa wallaahi mee isin raguma isin maakiin akkana na goote tana hafiddu jechuudha. Asliin na himatti nama hunda na himatti bar joollee teenya taarargee tana ta isin itti nan himne hin jirtu akkana na goote way maakii waan na goote shira isin na yaadde wallaahi namni dhufee na hima beekaaf callisa tuffadhe shira maakii narra yaadde waan maakii na goote
micoosan hin beeyta waan isiin nagooteetti. Waan isiin nagoote jechaatu moolti. Ani bar guyyaa takka waan unkaan waa isii godhu miti osoo nama waa isii godhu taate bulook gizee nagootu iskiriinshuut godhee waatsaappiin bulook maa nagootee jee ittiin hin argame. Fayyaalessummaa kiyya bulook maa nagoote jee gaafadheen jechuun waan kabajaaf jaalala isiif qabu dhaqee gaafadheen. Akka waan bulookii isiin nagodhuu kiyyatti baxaamin nadhagaame iskiriinshuutu fiddeef duuba keessa jechuudha. Taakka ta'eetii tun 8 yoo bulook nagoote maan narraa irreestiyaan. Namni yoo kabajaan beene immoo nama aarsa wallaahi. Gizee meeqana arrabste wayisi sodaadhee miti wallaahi sitti himeetillee jiraan siin sodaadhu wallaahi siin kabaja malee siin sodaadhu an indee vaayiraalii kan kee kasirraa bee maakiidhaan kaafadhu amma ni dandeessa. Siifaa boo vaayiraaliin kan kee si jammar anaafsii annan maxaaxanam. Anaafsii okkuyyaa miti dura dursoo anaafsii umriin teenyalleen takkoo miti yaana isaa teenya ansi jaaladhaa si kabaja umriin teenyalleen takkoo miti. Takkoo miti bar. Nam akka anaa wajji walaluu hin qabdu barati amma isaa kanatti. TikTokiin irra gubdee amma duras TikTokiin akkas nagoote vaayiraaliin kiyya akka hin baay'ee nagoote rabbi maaliif way gudiba. Vaayiraaliin isaanii vaayiraaliin akka hin baane osoo hin godhe ijoollee dabbaal faatanan godhan siin jee bar. Hai. Gizee gastii isii gubbaa teessee obboleettii tiyya maakiyyee itti dheengadda bar beekaaf callisaa bar. Jibbaa isiin naa qabdu wallaahi osoo harkitan Oromoo jibbuma isiin naa qabdu jechuudha. Mana daarakkoo tanii giraa ይገባኛል. Gastii amma gastii gubbaa dheengadda obboleettii teenya waliin mari'annaa waliin maarreennaa. Hai. Wallahi namni kun gizee nama jalaa callisu san namni nama waanuma nama sodaatti itti fakkaata takka wallahi laazim. Namni kun kabajaaf nama jalaa callisaa kan namni hin beeku. Takkarra lamarra sadirra afurra na arrabsite jechuun miidiyaa kana gubbaratti. Gizee meeqna arrabsite garuu an deebisneef jalaa callise gizee hedduu jalaa callise jechuun. Bakka dagan qabneef gootan. TikTokii keessa raftanii TikTokii keessa kaatanii TikTok umarratti deebitan. Osoo TikTok irra teessanii muudaniiti akka nama sakraaneetti gaggabdanii aggool kaatan waa nyaattanii dhuudanii TikTok malaayifii gabbanattan. Akka nama waan guddaa takka qabee harkaa qabu maayif goggootan. Maayif goggootan. Hawaasni isin beeka waggaa meeqa guyyaa kan dafkitanii fiddanii dandeessanii nama dandeessan. Waan namni isin kanurraa nama gargaartanii. Waan namni isin kan nuufutanii namaa kannitanii sammalee numanii namni meediyaa kanarra hin jiraatin dhageettii hin argatin jettan. Sirasiraata godhadhaa waan dhugaa isinitti himu jira. Deemaa mee sa'aatii 24 TikTok kanarraa badaati akkanatti huurkaadhaan guyyaa 2-3 mee waa godhaati akkasitti dubbadhaa kottaa gabbaa. Ummata udaan gabbisu kan jiruu namaan feene kan namni isaan biratti ragaan TikTokii sirra gubee. TikTokii akka vaayiraalii kan keen baane godhe fidi. Gootee jirta saniitii si akkatti goote beekta. Ragaan jahiniiti. Amma ragaan jahini. Oy ammaaliif akka TikTokiin kee vaayiraaliin baane akka gubatuuf maaliif hin godhe fakkeenya maal na gooteetiif hin godhame. I don't know. Yeroon buloog isin godhe TikTok yana gaan dalaga. Ogun buloog irraa isin baas TikTok yana obboleettii tiyya baraati nama biyya guutuu bulooyitaa bara waan nama bulooyituuf siitu beeka malee.
dhaggeeffadhu anamma mirga kiyyaree buloogi siin godhuun isinin xaragaa yoo rakkoo hin jiru bulook nu gootee nu dhiistee nuti siyuun hordofnu obboleetii bulook na gootee dhiistee humaan irraan hir'istu gis maal nu hordofta silaa kaatu kophatti siin ati hoo siif hordofaa uummataan nu hordofaa nu lamaan wal hordofnee maal walii jalan deemuu jechuun fedheeti akka ati nama nu jala deemaa bara atiitu kun ana isin jala deema ani kophee silaa isin jala deeme buloogiin isin godhaan kophee wala fesin kaayo maal gooteeti TikTokii narra gubdee itti naa maal gooteetiin si hordofamaati minni gattee muuziqaa daansii taphachuu malee ለስራ በእናትሽ አቦ ውረጂ በእናትሽ አንቺ ወረጂ ከዚህ አትጨማለቂ ማል ጎደን ሲወርድ ዱካሰ ከም ዱካፍቴ ሙዚቃ ዘሌዴ ምን ገቹ ፊዴ ከም ምጪሩ ማለ ማለቆ ምን ሲከን ኡመታን ገርጋርሲሱ ማለ ብዬ ከም ወገንቴ ሲዩን ወርድ ፍኑን አንጀት ማል ጎቴ ዋኑ ምን ሲከን ፉቴ ነማገይ ሱፊ ሃይ ነማ ከደቴ ነማ ገርጋርሲሱ ማለ ካምፓኒተን ባስቴ ጉርጉርት lola kham lolte lolchiste dukhasa kham banti huccu jijjirratteetu mabakkaani jiraamiti uffata aadaatiin dhagaarratti ol baatee kophee dheertuu hortee minni gechuu malee maaliif waan dan keessa gagguurta hay mootummaa ibseete hangaan si kabajuuf kabajishi inde maal wannaati goote muuziqaa mirxii artistii jajjamaan dalagarratti uffata aadaa uffattee minni jechuu malee siyuun hordofnu naan jettaa سيتان وردف تمالين سوردف مال قوتيتي سورانا ما تشيرتي راتولتني وفتشون نمدوي سورا قدارة فني فتشون موسيقى قب سورة دانسي تبتشون مالك ورومو رافوداني ركتا غرغارون مال خنال مالتي قوتي ديم بو شوشوك انا ملواش نتي مقابدني سرسرات قردو سرسرات يازي كيو نردفو ما براتنا مال بريستاو قبي بري فما فان رموتنا ما بري سي خني بوستي غوت ما نتروسا دركت هنا ما هادين انا هادين شيء مالي مي اراني قفتنا الرا املين دباني يعني يفكبج اني تيكتون خينا جي ارغچو بانا اسنيدو مات اما سنتيني ما بدين نقول مال باغين سرار دفايم بلوك سي غوديان افامي ميچرت كسيله تاو في داري ندي سيون أردف مال الران أردفتا قوتي خنالا موسيقى دليدي مچيرمتي استعالة داودي تقولي بدا فوتو لا فيديو لا تيب بوستي قدو مالي مالك